Isa keessatti wantoota argama booloo meeyyaada keessan sassaaba waaqayyoon jajadhaa waaqayyoo wajjin dudubbadhaa yeroo waaqayyoo wajjin marartaa yeroo sim jajadhaa jedha aarsaa keessan waaqayyoo hunaaf dhiyeessa haleluuyaa caleen jennus waaqeffana goota caleen jennuuf nasiif naanna goota caleen jennus jajadha goota barabaraan jajamuutu siif taawwan ta'e ulfinatu siif taawwan ta'e waaqeffamuutu siif taawwan ta'e ati guddaadha eeyyee goofta ati mo'aadha eeyyee goofta ati jiraataadha eeyyee goofta si jajadha ganama kana fuula kee gadi gadi jedha ganama kana haleluuyaa
Our God deserves it. Yeroo hundumaa isaaf ta'a. Isa nurraa fedha aarsaa garaa keenya isa qulqulluu ta'e nurraa fedha. Kanaaf Waaqayyoon itti fufnee waaqeffannaa.
inni jedhe waaqayyo gaariidha. Jechaan dhaba jennee waaqayyoon akka kutti fufnee waaqeffannaa. Jechaan dhaba Yesuus ittiin kan si jajatu jennee faarfannaa.
Again.